Maaliin godhaa dhaladhaayyuu, maaliin godhaa addunyaa tanarra deemayyuu isa. Keessatti dhaamsa hiriyaa kee an sii dhaamu narraa dhaggeeffadhu. Yeroo gabaabaa keessatti Dachaasin gadi dhiisi. Dachaasin waa tahee, akka amma gootu kanatti Dachaas waa tahee jennaan. Guyyaan irraa hunoo Dachaasin isin barbaaddanilleen kana. Kanaaf hunoo Dachaasillee akka isin argitan kana jira. Kunoo habiibi, nagaa jedhee mee uummataan. Sihii miti, maatii kee ka biyyaatiif sodaadhu. Talbaannana hanga si beeka, jaartii narraan ajjeesinii jedheera namichi. Ni duute haga sadarkaa kanaan nu wal geenu. Dura ni duute haga nuti wal ajjechaa kanarra geenu. Tankaarfii lubbuu irra waliin geenu. Haga nuti akkana wal doorsifnee lubbuu waliif fuunu in duute. Amma hirriibaa naa kaate. Amma sitti dhagamte saabummaan tiyya. Amma sitti dhagamte hiriyummaan tiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa, fayyaa jirtu? Fayyaa keessanii? Jirra, galata isaa siin nu ga'ee jira. Siqii na ogi jette cittooni akkuma jedhan sani, uummanni nagaan fedhu, Ibsaan nagaan fedhu, araaran fedhu, namoota birallee damma isaa akka jirutti jiru argutti achi ilaaltanii argu jirtanii. Sayid keenya, Sayid Oro, waan siin jechuu barbaade, ani maatii kiyya ka biyyaa waa godhuuf yaaduu dhiisiti, asitti waa na godhuu hin dandeessan. Bakkan jiru kanatti, iddoon jiru kanatti waa na godhuu hin dandeettan. Dhugan siima. Atis akkanuma fandaan tuminiiti. Yoo jidduu keenya bu'uu barbaadde, yoo nageenya nu jidduu buusuu barbaadde, ani duraa Ibsan ofirraa dadhabee, Ibsaa nurraa dhaabii kottu. Kottu, yoo seenuu nu jidduu seentee araara buusuu barbaadde, achi teettee mucaa inni akkanan godhin, mucaa akkanan godhin, mucaa akkana godhin jettee fandaa hin tuminiiti. Na dhagaisitti hima. Dhugaadha, hiriyaa keetiin ture. Har'as hiriyaa, hiriyooma sin kaanneen. Amala kiyya hundas ni beeyta. Waa hundaa ni beeyta jechuudha, siif ifa gala. Garuu lafattii miti, lafattii miti kan Dachaasin gadhiisuu dideef, lafattii miti kan gara mujrimummaa kana dhufeef. Hanga siin addaan baane, gaafa na qixaaxan, gaafa na adduuban, gaafa na hidhanii barbalee na ulaa turan, wayita san maa hin dubbatin? Har'a Dachaasi quuqe, har'a Dachaasi dhukkubse. Gaafa san maa hin dubbatin? Gaafa na adduuban, odoon hiriyaa kee ta'e, osoon dhugaan hojii nyaannee ka hojii dhuynee as gara nyaattii naa qabaattu ta'e, gaafa san dubbatta ture. Gaafa san jara harkaa na fuuta ture. Eega Rabbiin harkaa na baasee oofee jara harka kiyyatti deebise, har'a jara gaa mucaan dhabamsiifnan, mucaa maa dhabamsiifteef hirriibaa dammayxe, hirriibaa kaate? Eessa turte kalee? Saayisii dubbachuu jira. Eessa turte kaleessa gaafa jarri akkasin na hidhanii shugguxiin lubbuu na fuudhaa turan? Eessa turte? Maan dubbatin guyyaa san? Maan birmatin guyyaa san? Kaar'a fandaa tumtuuf tunnaa gadi linkifamtu, gadi naan dabartu. An akka kiyyatti Sayid Oroofiin jedhe antana tole. Nageenya keenya feeta, Ibsaadha ka dhaabatuu dide, anaa miti. Ibsatti bilbilii, dhaabbadhu, mucaa ni baafnaa jedhi. Didee humnaan deemee egaa tankaarfii fudhadhaa maal godha jedhee ka yaadu taanaan, waan Ibsaan ta'uu deemu yeroo dhiyoo keessatti na eeggadha. Yeroo dhiyoo keessatti, eega na dhiisuu dide, eega faana kiyya dhiisuu dide, eega nageenya dide, nageenya didee jira jechuudha Ibsaan. Nageenya didee jira. Nageenya akka nuti nageenya hin buufne, akka araarri hin buune, asiin araara afaan hin jedha, asiin mucaan na doorsisuun, humna biraa ijaaratee socho'uun, garee ijaaratee socho'uun maaliif barbaachise? Nageenya barbaadan nagayaan furuu, karaa nagayaatiin bilisaan. Dachaas yoon hin miidhe, akka silaa heerri Oromoo miidhaa silaa namarraa qabdu, gosti qabdu san fuudhanii narraa uwwisanii itti qalu dhumate. Sanii miti yoo taate, ani so'ee isaayyuu nan qalaan, Dachaasuu nan qalaan. Eega akkana diddanii humnaan ka deemtan taate, Dachaasuun hin qalaan. Safaatan na biran jiru, taphni na biran jiru. Naan taphateen tapha kanan seenee sitti himee jiran. Sayid, dhaabbatta taanaan dhaabadhu atis. Ani turii qottee jalaa natti hin geettu atis. Ati maamee kama dur seeta. Kama dur seeta. Sirri saahiba turre kama dur hin seeyin. Jijjiiramnee jira. Gada jijjiirame, bara jijjiirame, namnis jijjiiramee jira, anis jijjiiramee jira. Gad fuudhee akkana si gorra'u illee ani irraan goran yoo ati qaxxii malee na dhufte. Yoo ani sarara namaan seenu sarara diimaa yoo na tarte bicaa sii kennee sanirra tartee sarara diimaa na dhufnaan raafmanni na bira hin jiru. Raafmanni takka na bira hin jiru. Ani ka duri sanii miti. An dhugan si hima. Ati beektu sanii miti. Nageenya keenya barbaadda. Araara nu jidduu barbaadda. Waan gootuun si hima. Wanni gootu gara ibsaa dhaqi. Falli ibsaa bira jira. Ibsaadha kanarraa gad taa'uu dide. Ibsaadha ka fanaa dha'aa jiru. Ibsaadha kana doorsisaa jiru. Ibsaadha mucaa akka gan dhiifne kana godhaa jiru. Ani battala ibsaan na doorsisutti battala ibsaan na jeessuuf yookaan tankaarfii narra fudhachuu na barbaadutti maal jedhetti mucaa gadhiisa gaafsan humna lama taanee narra duulaniiyyu. Akkami gadhiisa? Hanga araara taa'ee gaafa mucaa gaafa fudhates araara seenee waadaa naa seenee akkasi gadhiisa malee akkanumarraa sarara gadhiisa isin akkamii yaadda? Araara keenyaaf nageenya keenya feeta Sa'idama Sa'idooro araara keenya feennan ibsaa bira dhaqiitii ibsaa dhaabi. Ibsaa dhaabii nageenya nu jidduutti buusuuf yaalii godhi. San ta'uu baannaan nageenya kana buusuu baannaan xaaxxaax hin jedhin itti deemi ibsaa gargaarii ibsaa wajjin nu kottu. Humna ibsaa ta'iitii kottu gara kiyya. Na argita waan isin godhu. Nan beektu ati. Ani ati kanuma kama dur na seeta. Ani ka durii miti jijjirameetiin jira. Ani ka durii miti. Jijjirameetiin jira waan ta'eef. Jaaladheetii miti ka jijjiirame. Lafattii miti ka jijjiirame. Akkan sadarkaa kana ga'u kan na godhe ibsama fa'a. Abdii fa'a. Dachaasima fa'a mataa isaa. Ka rabbiin ofii harka kiyya galche kana. Kanaaf nageenya keenya barbaannaan ati. Dhaqiitii ibsaa bira dhaqii ibsaa walii galaatii achi booda kottu na wajjin haasa'e. Dhumate dubbii. Saniin ala amma booda dubbii takka gootee asirraa baq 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 jettee anaa fi situ walitti deebi'a. Safaatan hin jiru. Ibsaa dhiisiteen gara kee deebi'a. Si'uun hin fuudhan yoo barbaachisaa ta'e yookaan nageenya fi saahiba keeti qaaliidha sirriidha saahibummaa sin kaadu nin dhagaya nin fudha waan ati jette ta'e ibsaa dhaabuu dandeetta. Ibsaa dhaabuu dandeennan nageenya nu jiddu buusuu dandeennan seeni yookaan afaan keeti hudduu kee walitti qabadhuutii taa'e. Jala sarareetiin sitti himaa. Tapha qaata dhiifne. Dubbiin taphaa hin dalaytu. Dubbiin qoosaa hin dalaytu na biratti. Sii ta'u kana sii ta'uu baatus kana. Feetu jaaladhu feetu na jibbi. Wanni na gootu hin jirtu wanni naa gootu hin jirtu. Haas. Dura ni duute haga sadarkaa kanaan nu wal geenu. Dura ni duute haga nuti wal ajjechaa kanarra geenu. Tankaarfii lubbuu irra waliin geenu. Haga nuti akkana wal doorsifnee lubbuu waliif fuunu hin duute amma hirriibaa naa kaate amma sitti dhagamte saabummaan tiyya. Amma sitti dhagamte hiriyummaan tiyya. Dachaas gadhiifamuu qaba ba'uu qaba jettee ka yaaddu yoo taate. Dachaasiif yoo quuqamte. Maatii kee akkana goona biyyatti maatiin kee akkana maatii kiyya inni gootan takka hin jiru. Maatii kiyya waa godhuu hin danda'aniiti. Akkasitti yaadin maatii kiyya turii qo'insa jala irraa cabsuu hin danda'an. Turii kottee xurii kottee jala kanarraa kaasuu namni tokko hin danda'u. Sanii inuu jiran dhabamsiisan nama maatii kiyya game sanyiin isa saffaayyoo lafarraan dhabame addunyaa kanarraa isa ol godha. Ani safaatan hin jiru bakka maatii kanatti amma waan gootu. Dachaasiif yaadda. Nageenya nu jidduutti buusuuf yaade asii achi sii waan takka dubbatu haa dhaga'u. Sii meetiin jedhan saahibummaan tiyyatee durafte yoo yaadde yoo saahibummaan duraanii sun nyaata dhugaatiin duraanii si quuqxe afaan banuu dhiisitii ibsaa bira dhaqee nageenya nu jidduutti buusuuf yaadii godhi saniin ala hafuurri tokko sirraa bahu.